Ganda isaanii faa gaafa dheennu ganda gaaraatti ganda kashu kana keessa kana guchi baanu sheeyyii caatee dubbisnee achi guchi aanu Shee Hamidis biyya amata san biyya deemu deema. Nazmii takka Shee Aliyyii irraa katabamnee jechuun yeroo san keessatti nazmii takka eegas booda kitaaba biraallee irra garree jira. Wa kullu akhin yufaariquhu akhuuhu la'amru abiika illa al-farqadaani jechaati ganda isaanii keessa dhayineen baana ganda sana. Ganda gaaraa sana akkasitti dhayinee akkasitti deemaa turre, saahiboolii jabaati jechuu barbaadeeti. Saahiboolii jabooti. Guyyaa gariichi dhaynee isa mana dhabnee naaf ishee Hamifaan akkasuma bulla abbaa isaallee Rabbi rahmata haa godhuufi. Halkan kana numa kanatti maashoo faa dhawaa bula, abbaan isaa san mirqaan akka ajaa'ibaa qaba jechuun baana Rabbi rahmata haa godhuufi rahimahullaahu. Akkasumatti haati isaa faallee nama nu jabeessaa ture, namni isillee akka ajaa'ibaatti haadha teenya beena, haadha isaa sanillee. Ni jirti, umrii Rabbi haa dheeressuufi. Akkasitti isallee gartee Rabbi umrii haa dheeressu. Akkasitti amma gaalaangee kana qubsiisanii akkasitti biyya ka biyya fayyadu Rabbi haa godhu jenna. Ka biyya fayyadu Rabbi haa godhu. Ka biyya fayyadus Rabbi haa godhu. Akkasi ka biyya fayyadus Rabbi haa godhu. Akkasi keessummoota keenya kaafanillee numa simannaan baana. Nuti ganda keenya wayii nama nyaanna. Keessumman jiranillee isaanillee waan nu afeerre gaafa sana achi nu qabani. Nuti immoo akkasittillee akkas hin taanu, sheeni keenya kun walumattuun isin wantaa jee dhufee beeke. Akkasii akkasii moo akkasii mi? Majlisni kunillee waa majlisa arraba keessa baratan sanillee mi? Arraba isin barsiise takka? Hin barsiifne kaa'oo? Kawaar anin kun kawaarjamu kawaarjaami? Kawaarjaami kaa. Akkasuma kawaarjaamiti sanii qabadhaa jechuu barbaadeeti. Mee kan kawaarjaa ta'es akka an kawaarjaa ta'e mee isin kun himaa. Ol baamee gubbaa tanatti warra kawaarja jee jiraa bara. Kawaarja warra jee jira, akka kawaarjaa hin ta'in asumaanii isin himaa. Ammoo nuti gartee gandattis nama nyaannu warra simannaa sababuma Shee Maamad Toofiq qofa simanna jechuu barbaadeeti. Ara sababa Shee Maamad Toofiqiifuu hundaa hunduma simannaa kam jettan? Ara isaa jecha kaa. Isa isumaa jecha simannaa gaafii teessan illee dhiisaa jechuu barbaadeeti asumaan. Akkasii. Akkana goona. Akkas taanaan Dubbiin laala hoggaa akkana taate toluuf deemti beekte. Ustaaza keenya ustaaz. Akkas taanaan yokkas taate. Laa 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 qo'a, toluuf deemti bar. Toluuf deemti kana bar. Galatooma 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 isinin jecha. Ammallee. Dhuftanii maal ulaalinaa nuti? Isin tuynu. Hanganuma isin. Kabajaaf dhufne nurra si gaafin dhufne. Sarumaa qeefii nama nyaata. Akkasi, maashaa Allah, sagantaan keenya akkuma itti fufee jira, dhiifama. Hayyee. Walii qullaa'u waa nama jidduu ba'anii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami yaa barattoota Islaamaa, nagaa qabdani? Fayyaadha. Duraan halaala irraa wal beeyna, irraa wal biratti argamnaa, wanti keessanuu Rabbiin jazaa isinii haa kafaluu, waan bareeda jirtanii. Wanni isin itti jirtan waan qiimaa qabu, waan miizaana qabu, barnoota ilmi namaa yeroo itti gubuu qabu, waan ilmi namaa yeroo itti dabarsuu qabu barachaa jirtanii. Sheekh keenyallee Rabbi umrii nu haa dheeressu. Waan amma jajjaame kanallee isin guddatti fudhatanii ilaalinaa. An kaayyoon kiyya guddoon ulamaa'ii waan akkana kana dhabamsiisuudha. Baay'inaan wanni ulamaa'ii ziyaaraa jiruuf, ulamaa'ii bira dhaqaa jiruuf, akka ilaalchi ulamaa jidduu jijjiru kun ulamaa jidduu dhabamee biyya takka namni citaa tokko mana tokko caalu citaa waliin saamu jedhanii, biyya tana keessatti hariiroo ulamaa jidduu akka jiraattu, daawaa dirreen daawaa tana keessatti akka namni wali gufuu hin taane, barattootaa fi barattoota jidduu hariiroon akka jiraattu haga dandeenyutti tattaaffii godhuudha. Haga dandeenyutti walitti nama dhiyeessuudha. Waan takka takka jechoota tokko tokko Oromoon takutte maal jedhan? Walaanni hafuun jedhani takutte maal jedhee taafte guddoo jedhanii miree saniif waan kutte waan garii irra dabraniitu mooti. Dhiifama walii wanni afii godhu hin jiru. Isaan kun noo beekanii waan amma dura dabran noo beekan. Akkasuma wajjin garuu waa'een an deemuu kana hawwiin an ulamaa yoo dhiyeessuu qabu kana waan beekanii fi na wajjin kophaas hin geessinu, lakki nuti walumaan deena jedhanii na wajji dhufan. Bakka hundallee na wajji deemaa jiran. Waa hundaaf ani kophaa deemuun kophaa na gallakkisu, kophaa yoon dhaqee akkuma jennaan, lakki kophaa si gallakkifnaa, duraanuu nu si geggeessu jira, si oofu jira, kophaa sin geggeessinuu jedhanii hojii dhufan. Silaa gaa kabaja qabanilleedha. Haa ta'u, wani kute kute waan kute galaanni haa fuudhu jennaa. Fuulduraaf ammoo namni kun wanni afurii bira kute hin jiru. Afurii walii goonee, dhiifama walii goonee, waan kute irra ejjennee fuulduraaf biyya takka keessa waliin da'awaa godhu jira. Biyya takka hawaasa tokko waliin barsiisaa jirra. Gufuu osoo walitti ta'uu hin taane, wal cinaa dhaabbannee, waliif miggaara walii taanee, walii utubaa walii taanee, wanni hawaasa kana hin jijjiirreef hin jirtu. Shirkii fi bidaa adda addaa waliin dhabamsiifneef hin jirtu. Namni hundinuu yoo baay'inaan laalle aqiidaan keenya takkuma, kitaabuma tokko qaraasifna. Waa xiqqoo ilaalcha irra wal dhabne sun waan sirraa'uu danda'u tokko. Waan qallaalii takka yoo namni hundi yoo dhugaatiin gallaalte qabnee laalle, wanni irra wal dhabaa jirru kun yoo gallaalle maali yoo jenne, waanuma xiqqoo takka wal bira dhufnee furmaata harkachuu danda'u tokko. Waanuma xiqqoo takkaaf namni gartee gamaa gamana walitti duulee, kanaaf waan kana haa bira kunnu, dhiifamallee walii godha, afuuillee waliin jennee, kaayyoon manaa baaneef kun, wal ziyaaruun kun, fuula diriiraa wal arkuun kun nutti haa baratamu, ulamaa jidduu haa jiraatu, barattoota fi barattoota jidduu haa jiraatu. Kana jechuun ammoo namni aqiidaa takka hin qabne walitti akka jechuudha miti. Nuti immoo waan aqiidaa takka qabnuuf, karaa sunnaa waan hordofnu, karaa nabii waan hordofnuuf, ilaalchi keenya wal dhabee kanaan akka adda fagaanne, ilaalchuma xiqqaa tokkoof akka adda garaan adda nu muramne, duwidaa fi garaa akka hin taane, sanumaa fi kaayyoon deddeemu jiruu fi kanallee Rabbiin bakkaan nu haa ga'u. Ilmi baratu jirtan Rabbi bakkaan isin haa ga'u. Ilmi baratu jirtan Rabbi bakkaan isin haa ga'u. Ilmi nu jijjiirtee hawaasa jijjiirtu Rabbi nu haa taasisu. Ilmi mataa keenya jijjiirtee hawaasa jijjiirtu Rabbi nu haa taasisu. Ilmi samaraa qabdu Rabbi isin haa barsiisu. Asumaanuu sheekan keenya kan jiru kun hundinuu akka afuu waliin jaan gaafannaa. Akkam jettan? Mee kutaa kaa waliin nu maramaa. Waan kute mee galaanni haa fuudhu, waliin nu maramaa mee. Afuu nuun jaa shee. Meeqa takbiirtaan nu mirkaneessa isinis. Sheekh Ogu takka fulqaamee dhiifama waliin jaamee. Fulqaa. Wal egaa akkasii. Sheekh yookiin as. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waan kuti galaanii Rabbi haa fuudhu. Galaanii Rabbi haa kutuun. Kana booda waliin dhangalaanii waliin dalaguu Rabbi nu haa laaffisu. Waliin dhangalaanii waliin da'awaa godhuu Rabbi nu haa laaffisu. Waliin aqiidaa sayyaa barsiisuu Rabbi nu haa laaffisu. Hawaasa keenya kana warra waliin jijjiiru Rabbi nu haa godhu. Wal cinaa dhaabbannee gufuu walitti ta'uu Rabbi dhabama nu haa godhu. Barattoonni barattootaaf diina ta'uu Rabbi dhabama haa godhu. Sheekni sheekaaf, daa'iin daa'iidhaaf wal komatuu qofan Rabbi nu keessa haa baasu. Irra wayyaan biyya an biyya Masii irraatiin dhufe, irra wayyaan biyyaa biyya teenya tana firqaadhatti waan adda addaa irratti irra wayyaan biyya tana nagee qabdu biyya keenya kana. Biyya keenya kanallee biyya nagee daranuu Rabbi nu haa taasisu. Uummanni keenya haguma tokko malee waa baay'inaan uummata sunnaa hordofu, karaa uummata aqiidaa sahihaa qabu, ilaalcha xixiqqaa tokkoof akka gartee waliin dhabne, wanni kun akka gartee uummata keessaa Rabbi dhawuma Rabbi haa godhu. Jaalala Rabbi nu gidduutti haa buusu. Jaalala Rabbi nu gidduutti haa buusu. Waan kute galaanni haa fuudhu, ta fuulduraatii warra waliin carraaqu Rabbi nu haa taasisu. Hedduullee isin dheeressuun barbaadu, meegaa afurii walii goonee jira, jecha tokko tokko namayyuu waan juujee, inshallah yeroollee isin irraan gubnu wal galla jamaanni ijji darasaadhaa xiqqashuu jajjabduusi qadaa isin godhuun feenu, yeroo biraa bal'ina walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amma gammanneemi? Tokkoomneemi? Fixanneemi? Hayyee, maasha Allah, sheeka keenya Sheekh Jamaal Aliyyi kan irra hedduun keenya toora miidiyaatiin beektan, hedduu jaalattan, hedduu bakka guddaa qabdaniif, isarraa dhaamsa gabaabaa fudhannaa, isaanii wajjiin turtii gaarii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmi manaa baataniif tana warra bakkaan gahu Rabbi isin haa taasisu. Warra ilmii tanatti dalaguus Rabbi isin haa taasisu. Karaa isiitillee Rabbi isin haa laaffisu. Ilmii barachuun namni yeroo baratu jiru san qiimaa isiin beeku, eega baratee irraa bahe yookaan eega masmara barachuu keessaa bahe irra nicmaa isii beeka. Akka jaan, ni'maan hedduun laa tu'raf illaa ba'da zawaalihaa jaan, eega isiin deemtee beekamti. Fayyaan sirra jirtu tun hoggaa fayyaa dhabde ni'maa isii beeyta. Nama tokko Bishr al-Haafii jaanii, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, ani duyda dachii kana gubbaadhatti waan ilmii baratuurra caalu, ilmii hadiisaatii fi Qur'aanaa fi hadiisa barachuurra caalu Rabbi nan garsiifnee je. Liman ittaqa Allaaha, nama Rabbi sodaate, wa hasunat niyyatuhu, niyyaan isaa tolteefii je. Irra guddaan barachuun sadarkaa isiin qabdu namuutuu ni beeka, wal naman gaafachiisu. Isii baratte san Rabbi ikhlaasatti sii godhuudha. Qur'aanaa fi hadiisaahuu dhiifnee jechuma ulamaan waa'ee sadarkaa ilmii irratti kennatan yoo laalle, Ibnu Mas'uud ilmii barachuun akka isiin waa hunda caaltu yoggaa himu, ilmiin barachuun akka waa hunda caaltu hoggaa himu, ilmii wajjiin hujiin xiqqoolleen nama fayyaddi je, guddoo dhiisi. Wallaalaa wajjiin ammoo hujii xiqqoodhaa miti, guddoolleen nama hin fayyaddu je. Ibn Qayyim, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, waa'ee ilmiidhaa, ilmii barachuudhaa yoggaa himu, wahuma lama qofan isinirraa hima. Dibeeta barattoonni ilmiin katabanii fi dhiiga shahiidotaa yoo walin madaalaniihu, anna biratti ilmii caalaa je akka raa'ii kiyyaatti. Ragaan kanaa je, saree baratte wanni isiin alloolte nyaachuun halaal taheeti, saree wallaaltuu wanni isiin alloolte nyaachuun haraam tahee Quraana dubbataami. Saree mu'allamaa tabarsiifamte hoggaanii fi waa alloolte yoo duutellee wanni sun nyaachuun halaali. Tan baratinoo wanni sun baktiidha. Kanaa achi isinitti hin dheeressu. Ilmii barachuun waan laaftuudhaa miti. Ammoo akka dhuunfaadhaatti, akka mataa kiyyaatti, wanni isinii dhaamu, ilmii keessatti namni niyyaa tole, Rabbi sodaate, yeroon illee ilmii san baratee bakkaan gaya. Xiqqoo baratullee xiqqoo sanittis ni fayyadama, boru xiqqoo sanitti illee ni fayyadama. Hadiisa Abi Hureyraan odeessu keessatti, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة رجل استشهد، فأتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهدت. قال: كذبت، ولكنك قاتلت ليقال جريء فقد قيل. ثم أمر به فصوب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن، فأتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت ليقال عالم وقرأت ليقال قارئ فقد قيل. ثم أمر به فصوب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال، فأتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: ماذا عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال جواد فقد قيل. ثم أمر به فصوب على وجهه حتى ألقي في النار. Riwaa Tirmizii keessatti Abi Hureeraan hadiisa kana hoggaa odeessu, masgida keessatti, hadiisa gurri kiyya lamaan kun Nabi Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam masgida kana keessatti anaa fi isa malee kan namni hin jirre dhageesseen isinii hima jeeti, hoggaa awwal maa yuqdaajuu gaggabe, himuu dadhabee, hurgufanii dammaqee gaggabee sadaffaa irratti hadiisa kana himee jechuu jira riwaayaa Tirmiziitti. Rabbiin ikhlaasa ilmii itti barattan, ta yeroo teessan itti gubdan, ta dargagummaa teessan itti balleessitan jechuun osoo hin ta'in itti wareegdan, Rabbiin ikhlaasatti isinii haa kennu. Karaa isiittis Rabbi isinii haa laaffisu. Niyyaas Rabbi isin haa tolchu. Afaanillee Rabbi isin irraa haa hiiku. Maallee Rabbi isinii haa kennu. Jecha tokko tokko jira, subhaanahu wa ta'ala: faman uutiya alhikma faqad uutiya khayran. Ulamaa'uma keessaa namni hikmaa kenname jee akkasiin Rabbiin Quraana. Hikmaas Rabbi isinii haa kennu. Hayyummaas Rabbitti isinii haa kennu. Yeroo teessan Rabbi barakaa keessa isinii haa kaayu. Rabbiin hoggaa nama jaalatu barnoota ati barattu kana keessatti yeruma tee tana keessa barakaa si haa kaayu. Yeroo teessan keessa Rabbi barakaa isinii haa kaayu. Waan barattan keessa Rabbi barakaa isinii haa kaayu. Ikhlaasa Rabbi isinii haa kennu. Jaalala waliitis Rabbi isinii haa kennu. Ummata hawaasa waliidhu Rabbi isin haa taasisu. Ulamaa fi ulamaas waliidhu Rabbi isin haa taasisu. Hangana isinitti dheeressu. Ani sheekaa fi jaraas jiru kana hundarallee umriidhaan irra guddaadha. Irrallee gaafa isaan qaraatii jiran san isaan dura nama majlisaa deeme. Ani eegan majlisaa deeme waggaa bara 1990n deeme, waggaa 24 fixee shanaffattiin amma seenaan. Gaafa sanis akkanuma, alhamdulillaahi. Tunuu ni'maadha. Tanaafin irra bilchaata jee akka isinii ja'a. Rabbiin dargaggummaa teessan tana ta ilmii keessa fixxan tana naayicha fixxan jee Rabbi isinii haa katabu. Asirra isinitti hin dheereessu, galatoomaa, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Egaa sheeni keenya Sheekh Jamaal Aliyyi laalan ni bareeda. Dhaamsi isaatis akka ajaa'ibaatti namatti tola. Ergaa bareedaa sinii dabarsanii du'aa'ii bareedduu ajaa'ibaatis isiniif godhanii jiranii. Sinoo maal jettaniin? Ni hafa akkam? Allahu Akbar! Hayyee egaa sagantaan keenya gaggabaabbatee itti fufaa jira. Munashida keenya akkasuma ustaaza keenya kabajamaaf jaalatamaa Ustaaz Anas Mohammed as otoo hin ta'in katti haasawamaa jiru isin kana. Hin tuffataminaa isaan tuffatanii. Asii yoo nu eegale kam jettan? Ni ta'ami? Bakka kanaan akka gartee inni nuuf eegalu gaafii godheetiif hin jira. Ustaaz Anas Mohammadii wajjin. Waan nuti dubbanne inni nurra deebi'ee hin dubbatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد إخواني الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sheekota keenya umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Bismillah umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Namni biraa mindaadha fudhata dantaa mindaa isaatiif jecha roobaa fi aduu keessaas ta'u qorraa fi oowwa keessaas ta'u deemee barsiisa. Isaan jazaa Rabbi irraa eeggachuu qofaan halkanii guyyaa taa'anii osoo haajaan dhuunfaatis jirtuu lafa kaayanii amaanaa isinii kana Ilmaan abbaan itti hin ergatin yookaan abbaan itti hin kannatin ka fedhuma fiitiin bakka bakkaa dhufee isaan bira baratu dirqama Rabbii nurra jira. Dirqama san baachuu qabna jedhanii barsiisaa jiranii Rabbi umrii isaanii nu haa dheereysu. Bismillah umrii isaanii Rabbi nu haa dheereysu. Isinillee warra baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Warra isaanirraa baratee isaanirra caalu Rabbi isin haa taasisu. Warra gurguddatee bakka gahu Rabbi isin haa taasisu. Warra akka amma jaame sanii niyaa tolfatee baratu Rabbi isin haa taasisu. Niyaa teeysan niyaa bareedduu Rabbi isinii haa godhu. Himmaa teeysanillee himmaa gararree Rabbi isinii haa godhu. Ana inda dhanni abdii bii akkuma hadiisul qudsii keeysatti Rabbiin ji'u yoo isin bakka guddoo yaaddan bakka gaarii ga'uudhaaf yoo yaaddan Rabbiin bakka saniin isin gaya. Warra bakka guddoo ga'uudhaaf yaadee bakka yaadan saniin Rabbiin gaya Rabbi isin haa taasisu. Warra telefoona shaakalamuu miti warra kitaaba dubbisuu fi waa barreessuu shaakalamu Rabbi isin haa godhu. Yeroo teeysan bakka gaarii boru Rabbiif waan kanarra finneettanii itti deebisaa qabdanii warra fixu Rabbi isin haa taasisu. Bismillah warra akkasii Rabbi isin haa taasisu. Warra akkasii Rabbi isin haa taasisu. Kabaja qabdan gooblaa maleeykaa irra bobbee namni galaa jiru isin malee dachii tana gubbaan jiru. Uffanni keeysan bareeduus fokkotuus, kopheen teeysan bareedduus fokkottuus, warri kophee bareedduu uffatu, warri kophee dahabaa uffatu, warri warqii uffatu, odoo gooblaa maleeykaa irra hin deemin isiniitu kophee firratti uffachaa deemtan tanaan maleeykaan gooblaa lafa isinii keeysee gooblaa maleeykaa irra deemaa jirtan horofaa fi yeroo qooraatis jechuu kiyya. Kana caalaa sadarkaan hin hafneen baanna. Sadarkaa tana isin malee namni biraa tokkolleen hin qabu. Nuti faan amma warra maleeykaan gooblaa jalaa fudhatteedha. Kaleeysa gaafa bakka teeysan tana jirullee yoo lafa nuu keeysa irra hin jirruun baanna. Irra jirtanii laa tu'rafu ni'maa illaa ba'da zawaalihaa akka jaansanii warra osoo qabuuf irra beeku Rabbi isin haa taasisu. Warra osoo qabuuf irra beeku Rabbi isin haa taasisu. Qabbanallee Rabbi nu haa buusu. Qabbana Rabbi nu haa buusu. Dhugaa Rabbii dubbachuuf nuti gammachumaan isin ziyaarrennee wal guurrannee osoo durnaa fi Sheekh Mahammadii wajji deema wali hidhama ulamaa'ii teenyaa kana jabeessuu qabna jennee baha fi dhiha asii fi ichi ichii fi ichi deemnee wali hidhu jirra. Kun waan bareedaadha waan bareedaa eegalle kana qaraatiillee firraa achi siisnee eegaltanii xiqqootti fufne jennee Sheekh Mahammad isaanillee niyaan isaanii sani waan ta'eef waan kana oofaa jirra. Katabanneeti majlisa kana kanatti aansin akkana deemna akkana deemna jennee itti oofu jirra. Majlisoota durarra katabanne keessaa majlisa Sheekh Ahmadee fa'aadha. Sheeyni keenya akka dhufaniin dawwalaniifii turanii yeroo qabannee nu isin yaama akka haqaatti illee isin dura nu ziyaaruurra nuti isin ziyaaruutu irra haqa jedhanii Sheekh Ahmadee fi Sheekh Ilyaas illeen direeraa dhufnee wal ziyaarree waliin buna dhuynee addaan baane har'a immoo bilbilaan wali bilbilanii guyyaa qabatanii yeroo qabataniitu waliin dhufuu dandeenyeen baana. Namni akka waan nuti waliin argine yookaan uumaan tana dhufne illee itti fakkaachuu mala amman dhufne ni dhufna jennee dawwaluun sheekha biraa silkii illee naa kenneef garii dawwaluu turanii akka carraa immoo har'a wal harkaan taateen baane. Gammachumaan haanni addaan cite kun walitti haa hidhamu jennee ta kutte gundoo ta haftee guddoo jennee dilas wanni irra wal dhabnu waan jirtu waan isin mormitan nuti numa mormina. Waan isin deeggartan nuti numa deeggarra. Akkuma tokko akka tokko tattee kara karaa laalu jirra malee garaagarummaa dila san waan qabnuun baana. Mawluda dhorku yoo taate hojii dhorkina tun hin jirtu ta'e isin jettan hin jirtu isin dura jechaa turre nulleen. Wanti isin dhorkitan tan nuti hin dhorkine inni jirti natti hin fakkaatu. Yoo irreecha kanallee taateen osoo nam tokko hin morminiin sheekota hunda dura mormaa ture. Isiniif galaami? Yoo warra mawludaa taate nama hunda duraa mormaa ture. Wahuma silaa shirkii fi bid'aa jaamtu tana tanuuti mormin ni jirti jee yaadon. Garuu akkuma tokko tattaanee kara karaa baane Rabbi kar tokkon nu haa deebisu. Rabbi kar tokkon nu haa deebisu. Rabbi kar tokkon nu haa deebisu. Nama gaggaarii baratu kana keessa, nama dila baratu kana keessa namni hedduun niyaa isaa tolfatee akkuma reefu jaamu san ilmii tana baradheetumaan dhalootaaf hambisa jee ilmii tana dhaaleetiin dhaloota dhaalchisa jee niyuma akkasiitiin deema tokko tokko ammoo ka niyaa biraatiin deemu ni jira. Ka warri mashaqqaa kaa'ee firraa gad erganiis hin dhabamu beek. Yaa Rabbi nurraa oofi haa deemeetuma mee barumsuma kanaa barate jedhanii ka firraa achi dhiibaniis hin dhabamu. Ka majlisa maqaa balleessu kan maqaa isan hin baana. Tokko tokko ka akkasii jira. Isin hunda warra niyaa tolfatee galma ga'u Rabbi isin haa godhu. Warra bakka deemu hunda ayba fudhatu Rabbi isin haa godhu. Warra sheekaa fi ummata walii hidhu Rabbi isin haa godhu. Warra majlisaa fi majlisa walii hidhu Rabbi isin haa godhu. Warra xullaabaa fi xullaaba walii hidhu Rabbi isin haa godhu. Warra haada raamaan kana ciruumi warra walii hidhu Rabbi isin haa godhu. Warra haada kana harkisee kutuumi warra jala harkifatu Rabbi isin haa godhu. Sheeyni keenya Rabbi umrii isaanii nu haa dheereysu. Silaa'uu dhiifamaan finne hanga reefu zannii xiqqoo libba duukaan illee nama jaalattu irraa hoggaa akka malee garte dhuguma Rabbiin ni aarte. Isaan illeen hedduu ol jaalachaa turre akka malee nurraa harkaa turan. Akka malee keessa waliin turre akka san ammoo an zabana kana kunoo shaameen ni jiraami osi dawwalaan turre si barreessan turre akka kute san wal nyaachuun keenya san kara karaa laaluun keenya san walit duuluun keenya san sirrii miti waan juufin mucaan kun kunoo as jiraatti dawwalee niis barreessee fi sheekallee bira dhufuu hin dandeenye hangaan zannii balleessaa turee fi walit bannellee afawna lillaahi naajiin jeenii kunoo mucaan kun ni jiraami dhiyootanaan barreessee fi tureen baan hanganaa isaaniin tuqaa akkanaa akkasii waan sanii keessan jiruun baan Allahu akbar jechuun yoo walii hubannee wal beekne dhuguma rabbii dhiifamuu wal gaafanna malee wanti walitti garaa jabaannee walitti duullee wal arrabsinee wal xiqqeessinee wal salphifnu takka illee hin jirtuun baan mana tokko jaarran miti mana tokko jaaru citaa wal hin saamu nu hunduu kaayoon teenya diin rabbii ol nuu ta'uudha aqiidaan qulqulluun biyya nuu dhaaluudha shirkii fi shakkiin biyya keessaa ba'uudha bidaa fi badiin biyya keessaa nurraa baduudha Yaanni keenya kanumaan baanna. Saniif obboleessa ziyaaruun sadarkaa isiin qabdullee ni beeytan. Man caada mariidan aw zaara akhan lahu fillaahi naadaa munaadin min assamaa an xibta wa xaaba mamshaaka wa tabawwa'ata min aljannati manzilaa. Yoo isin fuula gugguurtanillee maleeykaan samii gubbaa lallabdu obboleessa ziyaaruudhaaf jannata keeysan mana qopheeyfatte adeemsi keetillee adeemsa sirriitii jabaadhu jechuun waa hin hafne hin baana. Adeemsa nuti dhufne kana yoo isin itti gammadu baattanillee maleeykaan itti gammaddi hin baana. Gammaddanii mi? Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Wilii warra walirra deemu Rabbi nu haa godhu. Warra walirra deemu Rabbi nu haa godhu. Akkumaan Shee Ahmadee dhiifama naa gaafadhu Shaam obboleessa keenya Shaameedhaan jeenii turen Shee Iliyaas illee barreesseetiif hin ture. Sheekota kara karaa laallee walitti duulaa turre, kara karaa laalleeti walitti gaarrenfachaa turre, kara karaa laallee wal'aa turre. Waa garaa garummaa dilas hin qabnu, hanga dabre hunda galaannee haa fuudhu, ta kutte gundoo, ta haftee guddoo. Ta isinif balleessinellee isin sheekota keenya, nurra gurguddoo, numaa dhiifama isin gaafachuu qaba. Rabbi jecha dhiifama nuu godhaa jeeni dhiyeenyuma kanaan barreesseefii ture hin baane isaanis. Allahu Akbar. Hoggaan taa'ee ilaale waan takka takka wal dhabni keenya akkuma jirutti ta'ee maalirra wal dhabne jee kophaati yeroon taa'u ni yaada ni laala ni laala ni laala. Dilas garaagarummaa nuti irra wal lollee irra wal nyaannu karuma karaa laaluu yoo taate. Fardi kiyyaas laalee ture nichi laalee irraa kufe juusan garuma gara laaluu dheeysina awwom waliin nu fixee wallaalee rabbi waliin nu haa galchu. Bismillaahi rabbi waliin nu haa galchu. Warra walii galee waliin alaa galu rabbi nu haa godhu. Warra kara tokko deemee diin kan waliin guddifatu rabbi nu haa godhu. An amma isin dura dhaabbadhee majlisa keessaniin jiraaf osoo hin taane asiin dhufa jee mucaa kanatti hin barreessine asiin dhufa jee dhiifama naa gaafadhu hin jenneeni Ammallee as jirraami? Dhiifama waliin jennee jirra sheekota keenyaan walii ziyaarre isinilleen zannii hanga tokko wali badaa turre jechuun namni sheeka namaa tokko hoggaa tuqe yookaan barsiisaa kee hoggaa tuqe zannii si balleessa akkasimi? Barsiisaa jechuun abbaadha namni abbaa kee tuqu suma aarsaan baana. Akka biraan nu hubattanii isinillee yoo zannii nu baddanii jiraattan afawnaa lillaahi in isiniin jechuu barbaada. Afawnaa lillaah. Ammoo ka nama dhufu dachi samiidhaa ka itti dhufan dachiidha arra booda nun tuqinaa isiniin jenna hoggaa isin bira dhufne isin hin beeyna. Firraa nun ariinaa namni hanga dandeetti wal makuu gaariidha. Hariiroo mee gad dhaabbadha yeroo maa jirtu cimsuutu bareedduudha. Adda muramuu irra wal qabachuu irra bareeddu yoo dogongorri jiraate gattaanii wal sirreeffachuu irra bareeddu. Walit duuluu irra waliin duulle irra bareedu. Yoon an hanqina qabaadhe obboleessa keessanii Unsur akhaaka zaaliman aw mazluumaan tanumaa beeki. Ayyoon kara malee deemu jiraadhe ifiin miidhu jira. Na sirreessuun teenyuuti? Teeysanii jechuu. Yoo isin karaa irra hin jiraanne anumaa isin sirreeffachuu qaba. Obboleessi akkanuma walii wal sirreessaa deema. Diini jechuun maanu addiinu an nasiha. Akkasiimi? Toltuu walii yaannee yoo karaa malee jiraanne gatteenyee wal gorfannee wa in tanaaza'atum fi shay'in farudduu ila Allaahi wa rasuul akkuma Rabbiin jiru kanaan rakkoon teenya hiikkachuu qabdi malee walit duuluun amma booda hin barbaachisu. Afawnaa lillaahi waliin jenne jidduu sheekotaa gaarii haa yaannu darasoota jidduu gaarii haa yaannu. Waan akkanatti ibidda qabsiisee nu keessaa muka jiru kana if keessa gataa dhorkinu bishaan irratti haa dhuynu jechuu barbaadeeti. Namni tokko tokko ka yaa'iin isaaf dhiirummaatu jira. Ka akkanuma lallabuun isaa dhiirummaatu jira. Lallabuun dhiirummaadhaa miti. Inna ankara laswaati lasawtu lamir. Harree fuumaan goone lallaban. Siif galaami? Naamusaan gajjaanii ilmi barachuun naamusaan gajjaanii if qaqqabuun gaariidha. Weelkaan hoggaa duwwaa hoggaa bishaan hedduu keessa hin jirre hedduu lulatti jenna. Yoo bishaan guute naamusaan teessi lullachuun hin jiruun baana. Saniif if qaqqabaatii kabiirummaallee dilas fitti himtanii olii hiixachuun karan nama hambifti. Ilmii irra jabaadhaa sheekarraa gajjaa waa baradhaa. Ilmii sheekarratti eegaltan sheekarratti xumuraa. Gaafa isaanirraa fixattan gara biraa dabruun bareedduudha. Ilmii kara dhiiftanii deddeemuulleen waan kitaaba nama jalaa gaffeessu irraa hedduun deddeeminaa bakkuma takka taa'aa baradhaa. Waan eegaltan bakka itti eegaltanitti xumuruu baradhaa aadaa godhadhaa. Kanaan akka obboleessa keessanii tokkotti isinii dhaama. Fixadhe inshaa Allah yoo Rabbiin fedhe girdoon jidduu teenya turte arra ni hiikkatti jeetiin abdii qaba. Yoo akkuma nuti gammanne kanatti gammachuun isin keessaas jiraatte akkuma nuti isin arkuudhaaf qalbiin teenya nu buhaarte kana yoo isinis buhaartii qabaattan garaagarummaan jidduu teenya turte ni baddi. Duris sheekha hoggaa asiin deemnu itti goraa turre. Itti gorree salaammannee jammaata warri gaafas jiran ka jiran hin dhabamanii asiin bira kunna Sheekh Ahmadii hoggaa asiin deemnu biran kun nutti gorree deemna. Hattaa gaafa isaan fuudhanillee dhufneetuma sheekha keenyaan baarakallaahu lakumaa jenneeni bira turree biraa deemna. Sii galee walirra deemaa turreen baana. Akki duraan ture san akka bareedaadha akki jidduu tana dhufee nu seene san akka hamaadha akka san firraa dhiifnaa jennaa maal jettan mee? Kabajaan malanii kabajaa ikhwaanii hin tuffataminaa isaan tuffattanii abbaa fedhe caalan barattoonni abbaa fedhe caalan abbaa fedhe caalan ilmii ulamaa irraa hanuuf dhaalu jirtanii dhaaltuu anbiyaatti ulamaa jechuun isinii sanbiyaa boru ni dhaaltanii jecha rabbii guddaa biyya hambiftanii jecha nabii namaa dhaalchisuuf jettanii Haadha abbaa keessan biraa fagaattanii biyyan beeyna keessaa haa olii gayyaatanii harkattan nyaattanii hidhamnaan calliftanii waan nyaattan waan dhabnee osuma qabdanii warri keessan mana kan addaar nyaatanii isaan biratti akka kan hin beelawinii diiniif jecha biraa adeemtan lakkiftanii ilmiin siif haa galtuu takka Matee haa guuttu kitaaban laalini takka sin dhiban barattoonni abbaa fedhe caalan abbaa fedhe caalan diin barachuu baannaa maalumaan nu bu'a yaa obboleeyyan koo maalumaan nu dawaa bakka ulamaa'i eenyumaan nu bu'aa tanaan na yaachise tanumaaf hin boya narrallee laalinaa yaa obboleeyyan kiyyaa Nu waliif gooflaadhaa tanaafiin sittiyya Rakkoon tiyya teeti rakkoon teetiis tiyya wal malee waan qabnu Koottaa yaa ilmaan biyyaa mee diinaa barannu magaalaa baadiyyan Hundi ilmaan ayyaa xiqqaa fi guddaani abbaa fedhe caalan Abbaa fedhe caalan Nu jabaadhaa hedduu isin jaalanna Rabbiin bakkaan isin haa ga'u Wassalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Toluu deemtuu fi akkasii sheeyni keenya wallaahi sagantaa daqiiqaa 2 baga dhuftan xibtum waxaaba mamshaakum keessummaa teenyaan irra deebi'ee nu jechuun qabu. Akkasii moo akkasiimi? Sagantaan gara sheekha keenyaati sheekha keenyaa wajjin. بسم الله الرحمن الرحيم obboleeyyan keenya keessummaan teenya kabajamtuun wallaahi baay'ee nu gammachiiftanii hedduu isin irraa gammanneesi galatoomaasi galanni keessan gurguddaa haa ta'u. Qaceellotti keessummaa teenya mee gammachuu isin irraa gammaddan takbiirtan nu garsiisaa mee jamaa keenya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Si Ahmad Toofi ka sababaa tahee waan kana akkanatti as fidee karaa kanaan nu tolche kanaas Rabbi daranuu ol isa haa fuudhu boo. Mee gammachuu Shee Ahmad Toofiqiin maal qabdan? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waltaa ulamaa keenyaa ni feena nuti. Nu gammachiisa irraa gammannaasi akkana feenaasi. Nuti ulamaa'iin keenya yeroo mara hundi isaanii nuu keenya ni feenaasi isaan hundaa'u lubbu dhabnaaf. Yoo isaan akkanatti irraa walirraa nuu gammadan nutiis irraa gammanna akkasitti insha Allahu ta'ala isaan hundaa'u galata gurguddaadha Rabbi galata nu haa galchuuf. Yaa Rabbi galata nu haa galchuuf. Galata Rabbi nu haa galchuuf. Galata Rabbi nu haa galchuuf. Keessummaan keenya Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Keessummaa keenya mee takbiirta isaanii ammas irra deebi'ame. Allahu Akbar. Isaanii fi jara dubbate kanaa fi kan dubbataminis asirratti hin dubbatin kana hundaa'u Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jazaahumullahu khairan. Keessummaa teenya gaa galataan nu waggeessaa karaa. Jamaan nam tokko lamaan keessa gadi taa'u. Nam tokko gattaa gogu jirtan daba daba daba. Aanan dhiiraa haa Amma afuun beektan. Namichi gadi sun achi baratu. Bar amma as dhufnaa dhumte wanni kun laasha. Leesira baate. Sooshaal miidiyaa. Sooshaal miidiyaa. Sooshaal miidiyaa. Hai jemaat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bari walitti deebinaa jemaat, jemaat. Gadi hin bahinaa gaafuu. Gattee idaan bakki wal bakka tame. Eenyu badii qaban galtaanyee ilaalaa akkas goona insha Allah amma isin. Waan gadi Bakka Taishaa ol gara. Wal dhabuunis waan jiraatu. Dabruunis waan jiraatu.